Amma ulamaa Harargee jedhama, ulamaa Baalee jedhama, ulamaa koo jedhaan jiru namni. Hundinuu gabbayee qopha qophaa irratti fatwaa banase banase bal. Hundinuu gadi base beekaa keenya immoo beekan. Kottu wal ga'ii goona. Dararaa siitii fi hammina sii ilaalla kottu. Kottu. Hin ta'u, hin ta'a, hin ta'u, hin ta'a. Akkana miti haasaan akka hin barbaadu. Silaayyuu alaa waa waamuun beeynu beektanii mana keessaa walitti wal garafaa oolla malee. Ati gabbaatee tiiktookii irratti jette. Wallaalaan gabba'ee afaan wallaalaa siin jedha. Afaan wallaalaa. Wallaalaan gabba'ee beekaadhaan wallaalaa jedha. Wallaalaan gabba'ee beekaa ittiin tuffata. Beekaan afaan lama haasofnaan kan eenyu fudhata gaa? Wallaalaan. Fatwaadha dhimma dhimma amantii. Dhimmi amantii hin qalladamu. Kanammoo an deemee deemee deebiraan naqu ulamaanuma keenya godhe. Akki silaa ta'u. Inni hin ta'u jedhus inni hin ta'a jedhus bakka tokkotti arguu barbaanna sila. Rabbii jedhaatii hadaraa rabbii maa shan iyyaannu kudhan iyyaannu kanaaf. Isa bakkee nur kaafuu dhabna mana keessatti ol lallabaa. Waluma rukunnanu. Waluma tumuudha kan keenya hojiin. Gara galuu silaa ulamaatu haa jiru. Inni tokko immoo isa ulamaan keenya haramaa faraara irratti walitti deddeebisaa jiru kana keessaa waan daganne qabna. Waan daganne guddaa tokko qabna. Tokko yatiima ta'uu kee na agarsiisa. Akka zabanni kun zabana uummanni uummanni yatiima abbaan qabu waan abbaan qabne irratti abbaan barbaade ka'eetuma haasa'u wayii fakkaata. Waan yatiima wayii hin jiru. Waan yatiima kana bar namni mataa qaqqabateetuma ofitti qabee ajirii qaba jedhee ajirii qaba jedhee qoma ofitti qabee ergamaan rabbii fi yatiima ofitti qabu kan akkana akkana jedhaniiru jedhameetuma deemama deemama akkana natti fakkaata natti. Maaliif jette yoo jettan immoo wanni haramaaf halaalaa gizee ka'e muhimmiidha yeroo kamiinuu ka'uudhuma qaba. Yeroo kamiinuu ka'uu qaba yeroon filattu isiin. Ajandaan dursumu dursameeti si ga'ee awlawiyyaataa fi inni kaan walitti ilaalameetuma godhama yeroo kamiinuu ka'uu qaba hin ka'allee. Garuu akka itti yatiima ta'an tokko akkuma nama jedhee ka'e ulamaan gizee kophaa gadi ba'eetuma bal godheetuma waa waan barbaade jedhu waa lama nutti oomishan. Rakkoo lama nutti oomishame amma. Wallaalaanii amma ulamaa Harargee jedhama, ulamaa Baalee jedhama. Ulamaa koo jedhaan jiru namni. Inni ijoolleen Arsii haasofte ulamaa koon jedhu ulamaa Arsii jedhaa jira. Akkana akkana buufannedha. Dhagaartanii yeroo ulamaan Jimmaa haasa'u ulamaa Jimmaatu jedhi jedhama. Malee ulamaa koo jedhaan jiru namni. Kana oomishanne dhaga'e. Akka ijoolleen keenya ulamaa koo hin jenne godhame jechuudha sa'aatii kana keessa. Kanammoo an deemee deemee deebiraan naqu ulamaanuma keenya godhe. Akka ulamaa koo ijoolleen hin jenne kan godhe ulamaa keenya. Dhiifama illee naa godhan of olchaa akka wallaala kootiitti garuu akkanatu naa gale maaliif akkana jettee yoo jettanii silaa utuu ulamaa koo ta'e maal akkanaa godhuun isinitti himu. Utuu ulamaa koo ta'e wallaalaa ta'e naasaa jira laa. Waa tokko hin beekuun isa naasaa jira. Ulamaan kan koo wal waama. Gaaddisa qaba gaaddisa jalatti wal argu. Yeroof illee kun gaaddisa qaba gaaddisa keessatti wal argu jalatti wal arguu qaba. Harargeen Jimmaa waamuutti maa haajaa keetii yoo sagal deebi'aa ooltaa haajaa keessanii hoo meeqa Addis Ababaa dhufaa ooltu farankaa keessanii baaftanii utuma baajetallee dhabdanii dhimmi kun isin yaachisee jennaan yoo inni baha Baalee ilamee ulama Baaletti bilbilee kottu kottu mee haajaa wayii marii mari'annaa marii uummata irratti ii ta'e kan harkaa malaasna kottu. Ila si galee inni Gujii jiru inni Boorana jiru inni Jimmaan jiru inni wal waamee yoollee baajeta barbaachise illee waan meeqaa kaffalchiisu hattaa. Si galee waa biraatiif hoo mari'ataa ba'e ajandaa godhee yatiima ta'uu inni si agarsiisu hundinuu gabbayee qopha qophaa irratti fatwaa banase banase bal. Hundinuu gadi base beekaa keenya immoo beekadhu. Beekaan afaan lama haasofnaan kan eenyu fudhata gaa wallaalaan. Kan eenyu fudhata. Akki silaa ta'u inni hin ta'u jedhus inni hin ta'a jedhus bakka tokkotti arguu barbaanna sila. Bakka tokko dhufeeti gaaddisa qaba. Si galee? Isii kanallee gaaddisaa isii kan isii kanallee gaaddisiin isii kanallee nu ta'uu deema. Hin dinne. Hin dinne. Numatu waliin qabne numatu yaada dheeraa yaadaan jirra. Amma ijoo wallaalaa keenya ulamaa Baalee jechisiifne ulamaa koo jechuu dhiifne ulamaa Arsii jechisiifne ulamaa koo jechuu dhiifne wallaalaan seeraa wallaalaadha keessa immoo nama afaan kana haasa'u nama afaan kana bare ajandaa jidduu keenya nuu kaa'u barbaadu jira yeroo haasa'amu kana immoo isa si jaallatu qofa isin dhaga'u yaa ulama inni isin jibbus ajandaa isinii kaa'a qaayidaan jira qaayidaan ajandaa kun akkam kaa'ama beektaa Awurooppaan yookaan addunyaanii gaafa uummata Islaamaa eessa jiran jettee geejii isaa laaluu barbaadde waan nuti hiitu qabdi. Hin yaadachiifnu himne. Waan ittiin nuun jettu qabdi, waan nu gootu qabdi, waan nu iyyisiifattu hin qabdi. Beeyna umurii keenya keessa argine. Biyya kana keessattis yeroo waan nuun jechuu barbaadanii bakka nu ajandaa wayii maal uumuu laata jedhan ta'anii. Ishii uumame miti. Fatwaadha dhimma dhimma amantiiti. Dhimmi amantii hin qalladamu, dhimmi amantii hin qoosamu, dhimmi amantii isa ittiin ulamaa ofii tuffatanu miti. Isa ittiin ulamaa ofii kabajamu. Yeroo kana kan nu ulamaa barbaannu iyyuu. Yeroo kana kan nu silaa ulamaattuu haajomnu, yeroo kana kan nu silaa beeka akkanadha jedhamee haasaa walii galaa isayyuu hin ta'u, hin ta'a, hin ta'u, hin ta'a. Akkanaa miti haasaan akka hin barbaadu. An barbaadee bituu hin ta'in akkumti immoo amantii hin barbaadu. Ee jennaani magalacaan ba'eeti. የጋራ አቋም yaada waliigala Wallo dhufteeti, naannoon kaabaa dhufeeti, Tigireen dhufteeti, maal ta'a? Waan gurguddaadha jedhamee gabba'amee isaayyuu gama kana walitti waceessu manuma keessaa walitti wacaa bara. Silaayyuu alaa waa waamuun beeynu beektanii mana keessaa walitti wal garafaa oolla malee. Manatti ol lallabaa oolla malee bakkeetti gad lallabuu hin beeynu miti. Isa bakkee nurkaa fuudhamna mana keessatti ol lallabaa. Waluma rukunnanu. Waluma tumuudha kan keenya hojiin. Gaafa hojiin harkaa bade, gaafa karaa dheeraa deemuun harkaa bade walitti deebi'an, walitti deebina beekamaadha. Kana qofaa miti. Gara fuulduraattis ajandaan sii baa'e gaa'oo gaamalloo gabbaatiituma qofaatti hin ta'u, hin ta'a, hin ta'u, hin ta'a. Akkanuma ilaa walta maa ulama koo maa rabbii jedhaatii hadaraa rabbii maa shan iyyaannu kudhan iyyaannu kanaaf. Nuu waa biraatti walitti deemaa irraa ilaa bilbila jira ilaa abaluu koo. Eh? Abaluu koo. Waan akkasii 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 akkasiiti. Wanni kun silaa irratti kottu wal ga'ii goona. Dararaa siitii fi hammina sii ilaalla kottu. Kottu. Hin dhufa wallaahi hin dhufa. Inni eessaas hin dhufa. Dhimmi dhimma isaati waan ta'eef. Inni machaaraan dhufa. Inni maali asoosaan dhufa. Sii galeera dubbiin. Inni arbaa minciin dhufa. Inni naannoo guraageen inni dhufa. Tokko tokkittii keessaa waammattee. Ilaa majlisaan marettee hee majlisaa. Jirtaa miti ee. Waan akkanaa walitti qabee akka uummanni keenya sana boodaadha kan wallaalli dhaga'uu qabu. Ati gabbaatee tiiktookii irratti jettu. Wallaalaan gabba'ee afaan wallaalaa siin jedha. Afaan wallaalaa. Wallaalaan gabba'ee beekaadha wallaalaa jedha. Wallaalaan gabba'ee beekaa ittiin tuffata. Nu hoo bor sitti haajomnaa yaa beekaa. Nu hoo rakkoo kana caaluuf sitti haajomnaa ganaa. Eenyutu wal waamee waliin haasa'a gaa. Ati kophaatti gabbaatee miidiyaa banattee biiroo qabda akkana jedhaa gabbaatee waa jetta. Hoo akki islaamaa akkuma kanaa akkam akka taanu hin qabnu koree hin qabnu silaa yatiima jedheera miti. Eeguma immoo yatiima ta'e immoo hammumti yatiimaa immoo walii galee immoo abbaan ta'u ishee. Utuu silaa abbaa qabaate wannan yatiima jedhee. Utuu silaa abbaa qabaate namni abbaa qabu kabajaa qaba. Ina ya'a. Abbaan qabaa bar. Jedha silaa. Eega kun immoo hin taane hamaa walii qofa gadi amma amma wanni nu taane kun waan hamaa taane bara. Borusi ulamaa baluuti jedhamu dhufaara ulamaa kooti jechuun dhiifameera. Wallaalaa keenyatu immoo akkana jedha. Warra immoo lama gorora liqimsee immoo ati ulamaa kooti. Yoo isa eessaayyuu dhufte beekaa hamma waa'ee kan kootiif yaadu waan na dhowwamu sirraa dhaga'u waan ani itti ajajamu sirraa dhaga'u eega ati ta'e namni si amanate kophaatti gabbaatee ati tiiktookii irratti jechuurra si biratti yoon arge maal qaba? Shee Alii Jimmaa si biratti yoon arge maal qaba? Shee Musaa Su'alaa yoon si biratti arge maal qaba? Shee Kamaaliin yoon Arsiirraa fidee Shee Jibriiliin si biratti arge maal qaba? Doktor Jiilaanii fi Shajjiidhaa fi ulamaa baha yoo wal biratti arge kunoola yegaara Maamad Hamiddiintu jira. Namoota hin dhabdanii nama dhabnee maa walitti guurrattanii walitti guurrattanii Shee Siraaj ijoollee namoota waa beeka gurra liqimsee jedhamu walitti qabattanii teessanii miidiyaa amma ittiin wallaalaa keenyaan ajandaa tokko tokko itti kennitanu kana nun danda'ama. Yoo dhaabbattanii jettanii akkanatu akka akkanatu akkaa miti. Yoo jettan maal qabaatee jennaanii kopha kophaatti wallaalaa keenyatti ajandaa kennitanii jechuun gaafiidha. Rabbiin haa sodaannu. Ilaa wallaala koo eega wallaaluun jiraate wallaaluu kee mumaa hin wallaalta gaa. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Raayyaa Abbaa Maccaa.